beeksise. Xiyyaarri Raashiyaa Sudaan keessa Boordiin filannoo Itoophiyaa kaffaltii waraqaa ragaa paartiilee birrii 200 irraatii gara 30,000tti guddisuu isaa beeksiseera. Boordiin filannoo kaffaltii waraqaa ragaa paartiilee kanaa guyyaa kaleessaa kan raggaasise yoo ta'u, amma kaffaltii boordiin filannoo baaseen paartiileen siyaasaa haaraa hundeeffaman beekamtii dhaabbataa fi yeroodhaaf waraqaa ragaa argachuuf birrii 45,000 ol kaffaluun akka irraa eegamus himamaa jira. Paartiilee siyaasaa galmeessuu akkasumas hordofuu fi to'achuuf itti gaafatamummaa labsiidhaan kan qabu boordiin filannoo Itoophiyaa tajaajila kennuuf kaffaltii gaafatu irratti dabalii gochuu akka lakkoofsa Itoophiyaatti onkoloolessa 12 guyyaa kaleessaa mirkaneesseera. Labsiin bahe kunis wiixata onkoloolessa 11 irraa qabee hojiirra kan oolu yoo ta'u, fooyya'insi gatii kun tajaajila boordichaa kennuu 3 kan ilaallatudha jedhameera. Tajaajilawwan dabaliin gatii irratti taasifame keessaa tokko waraqaa ragaa yeroof turu paartiilee haaraa galmaa'an boordicha irratti argatanidha. Namoonni paartiilee biyyaalessaa fi naannoo hundeessuu barbaadan yoo xiqqaate qaboo yaa'ii mallattoo nama 100 qabu maqaa paartii kan yeroo akkasumas seera filannoo fi seerota biroo akka kabajuu isaanii kan agarsiisu gaafa dhiyeessi beekamtii akka argatanis himameera. Beekamtiin yeroo kun paartiilee beekamtii guutuu boordii filannoo irraa argachuuf wantoota guutuu qaban kanneen akka mallattoo hundeessitoota sassaabuu, kora waliigalaa hundeessitootaa gaggeessuu akkasumas hojiiwwan biroo hundeeffama paartichaan walqabatan raawwachuuf kan gargaarudhas jedhameera. Daballiin kaffaltii kun osoo hin taasifamin dura paartiileen haaraa hundaa'an beekamtii yeroo argachuuf birrii 100 kaffalaa turaniiru. Daballii gatii haaraa boordiin filannoo taasiseen gatiin paartiilee beekamtii argachuuf kaffalan gara birrii 15,000ttis ol guddateera. Paartiileen hundeeffama irra jiran beekamtii yerootti fayyadamuu mallattoo walitti qabuun yaa'ii waliigalaa hundeeffamaa erga gaggeessanii booda akka dhaaba siyaasaatti akka socho'an kan isaan dandeessisu ragaa beekamtii guutuu boordicha ni argatus jedhameera. Imaammata kaffaltii kanaan duraa keessatti paartiileen beekamtii guutuu kana argachuuf birrii 200 kaffaluun dirqama ture. Tajaajilawwan paartiilee siyaasaa argatu irratti kaffaltii olaanaa dabaluu kan beeksise tilmaamni kaffaltii boordii filannoo haaraa birrii 30,000tti ol guddateera. Akka tilmaama kaffaltii boordii filannoo haaraatti kaffaltiin tajaajila paartiilee haaraa hundeeffaman beekamtii yeroo argachuu fi hojiiwwan hundeeffamaa raawwachuuf kaffaluu qaban akkasumas hojiiwwan kana xumuruun beekamtii guutuu argachuuf kaffaluu kan qaban walumaa galatti birrii 45,000 olitti akka tilmaamamus himameera. Xiyyaarri Raashiyaa Sudaan keessatti rukutame kufuun kan dhaga'ame yoo kanas humni addaa RSF jedhamu xiyyaara kana rukutee kuffisuu isaaf viidiyoowwan adda addaa qoodaa tureera. Ministeera muummee Abiy Ahimad dabalatee gaggeessitoota biyyoota 20 kora BRICS irratti hirmaachuuf Raashiyaatti pireezidaantii Puutiniin simatamanii magaalaa Kaazaan yoo jiranitti xiyyaarri Raashiyaan Sudaan keessatti rukutame kufuun isaa dhaga'ameera. Taateen kun galgala kaleessaa kan raawwate yoo ta'u, dhimma kana ilaalchisee qorannoo gaggeessaa akka jiru imbaasiin Raashiyaa Sudaanitti argamu beeksisee jira. Xiyyaarri Sudaan bulchiinsa Daarfuur keessatti rukutamee kufe kun xiyyaara fe'iinsa Raashiyaa ishuun 276 jedhamu akka ta'es himameera. Miidiyaaleen Sudaan akka gabaasanitti xiyyaarri Raashiyaa kun meeshaalee fi qorichoota fe'ee magaalaa El Fasher bakka humna waraanaa Sudaaniin to'atametti geessaa ture jedhaniiru. Guyyaa kaleessaa onkoloolessa 21 humni addaa Sudaan RSF xiyyaara Raashiyaan hojjettee humna waraanaa Masrii balaliisaa turee fi ittiin uummata nagaa ajjeese jedhee rukutee kuffisuu isaa beeksisee jira. Xiyyaarichi garuu Antonoovii Raashiyaa to'atu adda baafamee jira. Masriin gamasheen lola humna waraanaa fi humna addaa Sudaan gidduutti gaggeeffamu keessatti humna waraanaa Sudaan deeggartii hamiin jedhus himamaa jira. Waraanni humnoota Jeneraal Al-Burhaanii fi Hamdan Dagaloo gidduutti ebila bara 2023 eegale waraana balaafamaa rakkoo namoomaa addunyaa irratti hamaa qabsiisaa jiru akka ta'e UN's gabaaseera. Waa'ee xiyyaara rukutame kanaa hordofees kaayyoon xiyyaarichaa maal akka ta'e sirriitti ifaa kan turres himameera. Imbaasiin Raashiyaa Sudaanitti argamu waa'ee xiyyaara kufee jedhamee fi namoota xiyyaaricha irratti argamanii humna waraanaa Sudaan waliin ta'uun odeeffannoo sassaabaa akka jiru beeksiseera.
Dureessi addunyaa Elon Musk namoota Trump filataniif doolaara miliyoona 1 carraadhaan akka kennu beeksise. Namoonni carraa kanatti hirmaachuudhaan ga'ee isaanii ba'achaa akka jiran guyyaa har'aa himameera. Elon Musk filattoota pireezidaantii Ameerikaaf namoonni Trump akka filataniif doolaara miliyoona 1 carraadhaan akka kennu beeksiseera. Gaaffiin seera qabeessummaa onnachiiftuu maallaqa dureessi teekinooloojii Elon Musk filattoota istaatii Swiingii filannoo Ameerikaa sadaasa 5 geggeeffamu irratti hirmaachuuf xiyyaafannoo mallatteessaniif kennee irratti ka'eera. Iyyanni mallattoo kun kan uumame garee duulaa filannoo Elon Musk kan Ameerikaa PAC jedhamu yoo ta'u gareen kun dorgommii pireezidaantummaa irratti Doonaald Tiraamp deeggaruuf akka hundeeffames himameera. Filattoonni Penisilveeniyaa iyyannoo kana mallatteessuu isaanii qofaaf maallaqi akka isaaniif dhiyaachaa jiru himameera. Akkasumas guyyaatti namni Swing State keessatti mallatteessi tokko badhaasa doolaara miliyoona 1 lakkaa'amu fudhataa akka jirus himamaa jira. Dhimmuma kana ilaalchisuun garuu ogeeyyiin seeraa gochi namni tokko akka maallaqaaf jedhee nama tokko akka filatuuf dhiyeesse kun seeraan alaa jechuun himannaa kaasanii jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoowwan gaggabaaboo guyyaa har'aatiif filadhee isiniif dhiyeesse kana fakkaatu turanii chaanaalii keenya sabiskiraayib gochuun nu bira dhaabbadhaatii nu deeggaraa isiniin jecha turtii gaarii.